yeroo baay'eedhaaf footoo kee edit gochuudhaaf itti mobaayilii keetiin appilikeeshinii bareedaa isaa barbaadaa turte ta'uu danda'a. Guyyaa irraa kana kanan qabadhee dhufee appilikeeshinoota 5 kan footoo edit gochuudhaaf si gargaaran qabadhee dhufee jechuudha. Isaanis gaa tokko tokkoon maal akka ta'an walii wajjin ilaallaa. Amma namaatti nu hordofuu hin dagatiin siin jedhaa jechuudha. Egaa YouTube koo kana subscribe godhiin erga ilaaltee booda yoo sitti tole qofa subscribe gootaa. Akkasumas yoo sitti tole like gochuus hin dandeessaa jechuudha. Yaada kee immoo comment keessatti nu barreessuu hin dagatiin gara sanatti dabarraa nu hordofi. Tokkoffaa irratti kan nuti ilaallu Snapseed jedhama jechuudha. Snapseed kana kan argattan Google Play irra galtanii akkuma galtaniin salphaatti argattu jechuudha. Snapseed kana jechuudha. Kan kana oomishee Google dha. Kanaaf baay'ee namatti tola jechuudha. Kanaaf baay'ee editing advanced ta'e irratti hojjechuudhaaf illee baay'ee isin gargaara jechuudha. Baay'ee footoo bareedaa ta'e hojjechuudhaaf double exposure wantoota garaagaraa sirreessuudhaaf kallattii garaagaraatiin waan barbaadan gochuudhaaf effektii garaagaraa irratti hojjechuudhaaf baay'ee isin gargaara jechuudha. Baay'ee kan appii kana baay'ee kan hin jaalladhe keessumaa waa'ee double exposure isaa akkamitti akka keessaa kutanii baasanii qaama garaagaraa hojjechuu wanta advanced ta'e wanta bareedaa tokko hojjechuuf illee baay'ee isin gargaara jechuudha. Kanaaf salphaatti kana Google Play irra galtanii yookiin immoo Store irra galtanii download godhachuu dandeessu jechuudha. Free dha. Linkiin isaa description keessa isiniif jira. Kana egaa salphaatiin ilaalan isiniin jedha. Baay'ee appii namatti toludha. Salphaatiin buufattanii kan itti fayyadamuu dandeessanidha. Edit gochuu dandeessu, loogoo keessan irratti add gochuu dandeessu, kallattii garaagaraatiin waan baraa keessanii gochuu dandeessu jechuudha appii kanaatiin. Lama faarati gaanu ilaallu PixArt kan jedhu kunis baay'ee namatti tola. Akkuma keessa galtanii kanadha jalqaba irratti kan isin dhufu jechuudha. Kana skip gootanii bira darbuu dandeessu. Kan booda plus itti buutanii footoo keessan add irratti gochuu dandeessu jechuudha. Kanas kan argachuu dandeessan akkuma sanaa Google Play irraati salphaatti free kan ta'e argachuu dandeessu jechuudha. Achirratti illee nama miiliyoona baay'eedha kan download godhe jechuudha. Kanaaf footoo keessan effektoota garaagaraa irratti hojjechuudhaaf akkasumas kallattii garaagaraatiin irratti wantoota garaagaraa hojjechuuf illee baay'ee isin gargaara jechuudha. Saturation isaa, wayi temperature isaa kallattii garaagaraatiin edit gootanii footoo bareedaa ta'e tokko hojjechuudhaaf illee baay'ee isin gargaara jechuudha. Kanaaf mana salphaa kanaatiin download godhatanii itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Contrast isaa waan hundumaa keessan check gochuuf baay'ee isin gargaara jechuudha. Kanaaf iddoo kam teessanii fayyadamuudhaaf kan isin gargaaru appiin PixArt kunis baay'ee namatti tola jechuudha. Kanaafi amma yeroo ammaa kana immoo kunoo fakkeenyaaf amma kallattii garaagaraatiin edit godheera. Erga edit gootanii immoo waan isin gootan save to gallery jettu jechuudha. Sadaffaa irratti kanan isinitti himu Facetune 2 jedhama jechuudha. Kunis appilikeeshinii baay'ee namatti toludha. Appilikeeshiniin kunis Google Play irra jira. Yoo linkii isaan ittiin galtan immoo description keessatti fudhadhaan isin jedha jechuudha. Akkuma argitan kana appiin kunis baay'ee kan namatti toludha. Isinis mala salphaa kanaatiin mala masirratti agarsiise kanaan edit godhachuu yookiin immoo download godhachuu hin dandeessu jechuudha. Baay'ee isinitti tola. Feesii keessan akkamitti jijjiiruu dandeessu, funyaan keessan warri funyaan keessan gabaabaa ta'e tokko dheeressuu dandeessu, warri iji keessan xiqqoo ta'e guddisuu dandeessu, warri iji keessan gurguddaa ta'e immoo xiqqeessuu dandeessu jechuudha. Akkuma maqaa isaa irraa hubachuu dandeenyu Facetune akkuma jedhama jechuudha. Waa'ee fuulaa irratti xiyyeeffateeti. Sharpness isaa, green isaa akkasumas shadow highlight flexi footoowwan garaagaraa irratti edit gochuudhaaf illee baay'ee isin gargaara jechuudha. Facetune kuni baay'ee appilikeeshinii namatti toludha. Gaafa fixanii qaxxitaa save gochuudhaaf illee waan isin dhibu miti jechuudha. Inni itti aanu immoo kan nuti ilaallu Chroma Lab jedhama jechuudha. Chroma Labiin kunis baay'ee kan isin toludha. Akkuma keessa galtanii footoo irratti add gootanii edit gochuuf illee baay'ee isin gargaara jechuudha. Yeroo baay'ee quality photo quality waan hojjetuuf yeroo baay'ee Chromaan kuni yeroo baay'ee gidduu nyala busy ta'uu danda'a. Kanaaf shurii ta'a gaafa kana edit gootan wanti garaa biraa cinaatti hojjetina yookiin immoo backgroundidhaan wanti hojjetu hin jiraatin jechuudha. Maaliif quality aan hojjeta waan ta'eef. Kanaaf edit gochuudhaaf illee baay'ee kan isin gargaarudha. Namatti tola baay'ee hin jaallattu appii kana I am sureedha. Kanaaf keessa galtanii download gochuudhaan salphaatti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kunis Google Play irraati ni argattu jechuudha. Mara salphaa kanaatiin edit gochuu dandeessu. Fakkeenyaaf amma kun akkuma argitan footoo kana edit gochaa jira. Kallattii garaagaraatiin akka garaa keessanitti godhachuu dandeessu jechuudha. Erga gootanii booda save gochuuf illee kan isin dhibu miti jechuudha. Dhumarratti kan isinitti himu photo editor kan jedhu maqaa isaatiin akkuma argitan kanatti jechuudha. Kanas fakkeenyaaf footoo irratti goonee yoo ilaalle akkuma argitan kana appii baay'ee namatti toludha. Kunis baay'ee free fi Google Play yookiin immoo Store irra galtanii download godhachuu ni dandeessu jechuudha. Explorer isaa akkasumas brightness isaa kallattii garaagaraatiin dabaluu ni dandeessu. Mala salphaatiinis footoo keessan bareedaa ta'e yookiin immoo footoo bareedaa YouTube'dhaan footoo bareedaa Instagram Facebook kallattii garaagaraatiin kan isin gargaaru baay'ee illee fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Mala salphaa kanaatiin
fayyadamaan isiniin jedha. Baay'een isin galateeffadha. Kanas erga fixaniitiin seef gootu subscribe gochuu immoo hin dagatinaa isiniin jedha. Keessa koo jirtu galatooma. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo amma akkuma argitan appilikeeshinoota 5 kan baay'ee isin barbaachisan jedhu guyyaarraa kana qabadhee kana dhufe kana fakkaata ture jechuudha. Kana duras gaa viidiyoota baay'ee hojjedheera jechuudha. Kanaaf gaa isaanis ilaaluun dagatinaa keessaatii fakkeenyaaf viidiyoo editingiidhaaf gara kutaa 25 ol ta'u hojjedheen jira. Isa afaan Oromootiin afaan keessaniin baay'ee kan namatti tolu hojjedheen jira. Isa galtanii ilaaluun dagatinaan isiniin jedha. Akkasumas gaa kallattii garaagaraatiin wayii kompiitaraa, wayii moobaayilii irratti, wayii intarneetii irratti appilikeeshinoota haaraa ba'an akkasumas sooftiweeroota garaagaraa irratti gaa appilikeeshinoota viidiyoo garaagaraa hojjedheera. Isas gaa keessa galtanii ilaaluun dandeessu. Pileelistoota gaa yuutuubii koo keessa galtanii erga pileelistii keessa galtanii tokkoon isaanii akka qoodama isaaniitti qoqqoodamanii jiru. Kanaaf gaa isa keessa galtanii waan garaa keessanii irraa barachuu hin dandeessu isiniin jedha. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessanis irratti affeeraa. Kana fakkaata ture qophiirraa kanumaan xumureera. Qophii biraatiin ammoo walitti agarrutti yeroo gaarii horaa bulaa.